oduu teenyaa jalqabaatiin garee raayyaa miidiyaatiin wal qabatee pirezidaantii itti aanaa diiyaasporaatii fi faarsee bulaa guddaa biltsiginnaa kan ta'e obbo Dammaqaa Nagaasaa akka hidhamu duulli cimaan warruma mootummaatiin irratti baname. Ministeerri muummee Abiyyi magaalaa Amboo Niiwoorki goona jedhee sobeera jechuudhaan tibbana irra deddeebi'iin Abiyyi qeeqaa kan ture obbo Dammaqaa Nagaasaa yeroo dhiyootti akka hidhamuuf duulli cimaan gaggeeffamaa jira. Gabaasa bal'aa qindeessineerra. Oduu biraatiin taarifni haaromni tokkoyyuu hin dabalamne jechuun tajaajilli elektirikii Itoophiyaa beeksise. Ganamaarraa irraa jalqabee odeeffannoon sobaa odeeffamaa jira jechuun tajaajilli elektirikii deebi'ii laateera. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu xumuraatiin Filisxeemonni giddugala dirree tapha goolfii Tiraamp mancaasuun dhaga'ame. Gareen Filisxeemota dirree tapha goolfii qabeenya pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp kan ta'e garii isaanii akka mancaasan ibsameera. Maaliif akka mancaasanis gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin garee raayyaa miidiyaatiin wal qabatee pirezidaantii itti aanaan diiyaasporaatii fi faarsee bulaa guddaan biltsiginnaa obbo Dammaqaa Nagaasaa akka hidhamu duulli cimaan warruma mootummaatiin irratti baname. Ministeerri muummee Abiyyi magaalaa Amboo Niiwoorki goona jedhee sobeera jechuun tibbana irra deddeebiidhaan Abiyyi qeeqaa kan turan obbo Dammaqaa Nagaasaa yeroo dhiyootti akka hidhamuuf jarri mootummaa waamicha dhiyeessaa jira. Bara 2023 dura irraa eegalee garee paartiin badhaadhinaa ijaarte raayyaa miidiyaa isheen jedhamtu tibbana ijoo miidiyaa hawaasaa taateetti. Ajaja ministeera muummee Abiyyi Ahmadiin kan ijaaramte garee raayyaa miidiyaatuun bulchiinsa magaalaa Finfinneetii fi naannoo Oromiyaatti haala adda ta'een ijaaramtee argamti. Gareen tun erga ijaaramtee waggoota kan lakkoofsiste ta'us waa'een ishee amma dura ebla keessa BBCdhaan gabaafamee turuu irraa kan hafe guddoo hin dubbatamu. Ebla bara 2024 BBC'n qorannoo bal'aa gaggeesseen bulchiinsi magaalaa Finfinneetii fi mootummaan naannoo Oromiyaa garee raayyaa miidiyaa maallaqa guddaa baasuudhaan ijaaranii arrabsootti akka bobbaasan BBC maxxansee ture. Akka qorannoo BBC yeroo sanaatti taanaan mootummaan badhaadhinaa yookaan biltsiginnaa garee waasappii fi teelegiraamii gubbaatti ijaaree achirraa ajaja dabarsa. Garee waasappii keessatti walitti qabaman warra raayyaa miidiyaa kan jedhamu sana olaantummaadhaan kan ajaju ministeerota akka ta'an AGM ofiifis addatti mirkaneeffateera. Jalqaba namoota miidiyaa hawaasaa gubbaatti dhageettii qaban garicha keessatti walitti qabu warra raayyaa miidiyaa. Sana booda namoonni sun warra mootummaa deeggaru miidiyaa hawaasummaa gubbaa barbaaduun walitti fiduun achitti ijaaranii miidiyaa hawaasaa gubbaatti bahanii namoota mootummaa qeeqan akka arrabsan ajajamu. Warri raayyaa miidiyaa waasappii keessatti wal ga'an isa bira darbee waan mootummaan hojjetee fi hin hojjanne hunda akka gaariitti fakkeessuudhaan dhiyeessuunis dalagaa garee raayyaa miidiyaati. Fakkeenyaaf mee asitti haasawa nama tokko isin dhageessifna. Namni isin dhaggeeffatan kun miidiyaa hawaasaa gubbaatti nama dhageettii qabu yoo ta'u, ji'oota 6 dura garee raayyaa miidiyaa kana keessa turuu dubbata. Akka namni kun jedhutti garee waasappii ijaaranii ijoollee raayyaa miidiyaa jedhamtu walitti qabuun mana isiniif kennina jedhanii akka nama arrabsinu nu ajajanii jechuun waan garee sana keessatti taajjaban dubbatam. Akka namni isin dhaggeeffatan kun jedhutti bara 2023 keessa garee tana deetaa ministeera nagaa duraanii obbo Taayyee Danda'aatu gaggeessam. Garee sana keessa duraan ijaarameen ture amma Taayyee Danda'aatiin walitti nama wajjin taa'ee garee keessa Taayyee Danda'aarraa ergaan nutti dhufnaan yeroo uummanni waan ta'u gabbayee dubbatu Taayyeen Danda'aa dhufee garee keessatti isin immoo faallaa uummataa dhaqaatii waan akkanaa hojjedhaan jennaan faallaa uummataa ol baanee laayivirraa uummata arrabsaa turre. Akkuma dhaggeeffatan kana garee raayyaa miidiyaa namoonni gaggeessan yeroo baay'ee ministeerota biyyaati. Gama biraatiin AGM odeeffannoo addatti qabuun mootummaan naannoo Oromiyaa qofti miseensa garee raayyaa miidiyaa 6,000 caalaa akka qabuu fi hunda isaaniitiif akkasumaan maallaqa akka kaffalus ibsameera. Namoonni 6,000 ol ta'an kun namoota Facebookii gubbaa jiran arrabsuun
dalagaa isaaniiti. BBC'n ebla dabre qorannoo isaatiin garee raayyaa miidiyaa hundi feesbuukii wayita banatan akkaawuntii sobaa 9 ol banachuu akka qaban ajajamu. Gareen kun piroofaayiliin isaanii suuraalee gootota ni godhatu. Fakkeenyaaf namni miseensa raayyaa miidiyaa ta'e tokko yoo Harargee ta'e dirqama suuraa Sheek Bakrii Saphaloo godhachuu qabama. Namni Baale irraa ta'ee fi miseensa raayyaa miidiyaa ta'e tokko immoo suuraa Jeneraal Waaqoo guutuu piroofaayilii godhatama. Kunis fakkeenyaaf kan mootummaan bilchiginaa fayyadamu ta'uu BBC'n qorannoo isaatiin mirkaneessee ture. Tibbana immoo dhimma kana Jawaar Mohammad erga miidiyaa hawaasaa isaatiin kaasee booda waa'een raayyaa miidiyaa falmii kaasee ture. Xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohammad guyyaa 2 dura garee raayyaa miidiyaa tana keessa seenuun osoo garee raayyaa miidiyaa achitti wal dhabanii arguu kaasee ture. Sababiin isaatis ammoo laayikii dhabanii garicha keessatti wal dhabaa jiran jechuun maxxansee ture. Obbo Jawaar Mohammad sana booda garee raayyaa miidiyaa gidduutti gama feesbuukiitiin falmiin ka'eera. Kanaanis namoonni mootummaa deeggaran gariin isaanii raayyaa miidiyaan tun mootummaadhaaf faayidaa hin qabdu jechuun mormii irratti argamu. Isaan keessaa paartii badhaadhinaa guddoo deeggaruudhaan kan beekaman pirezidaantii itti aanaa diyaaspooraa obbo Dammaqaa Nagaasaati. Obbo Dammaqaa Nagaasaa garee raayyaa miidiyaa mootummaadhaaf faayidaa takkallee hin buusne jechuun garee raayyaa miidiyaa tun diigamuu akka qabdu waamicha dhiyeessan. Dammaqaa Nagaasaa gama miidiyaa hawaasaa isaatiin raayyaa miidiyaa jedhamee wanti deemaa jiru sun dhugumatti ijaarameera taanaan sirrii miti jechuun katabe. Mootummaadhaaf maqaa malee bu'aa takkallee akka hin qabne ibsa. Dammaqaa Nagaasaa garee tana diiga jechuun mootummaa deeggaruuf waamicha godheera. Osuma dubbannu obbo Dammaqaa Nagaasaa garee raayyaa miidiyaa tana keessa akka ture AGM odeeffachuu danda'eera. Inuma namoota garee sana ajajan keessaa Dammaqaa Nagaasaa tokko jedhameera. Amma immoo dhimma kana Jawaar Mohammad erga mormee booda Dammaqaanis mormuu irratti argama. Namoota mootummaa deeggaranii fi garee raayyaa miidiyaa tana morman keessaa kan biraa ammoo rogeessa miidiyaa hawaasaa obbo Lammii Dammeeti. Lammiin wanti raayyaa miidiyaa jedhamu kun mootummaa keenya tasuma hin fayyadu jechuun morme. Jarri gurguddaan mootummaa faarsuudhaan beekaman kun garee raayyaa miidiyaa mormuu hordofee jarri kun akka hidhamaniif duulli irratti gaggeeffamuu eegaleera. Kan duula kana eegales warruma mootummaan ijaare garee raayyaa miidiyaati. AGM dhimma kana irratti bakkoota garagaraatti odeeffannoo walitti qabateen gareen raayyaa miidiyaa kun Dammaqaa Nagaasaatii fi Lammiin yeroo dhiyootti akka hidhaman mootummaa gaafachaa jiraachuu mirkaneeffateera. Namoonni garee raayyaa miidiyaa keessa jiran olola garagaraa qindeessuun Dammaqaa Nagaasaa irratti himata hedduu tarreessuun Dammaqaan haa hidhamu jechaa jiru. Inumaa gariin isaanii Dammaqaan dhiyootti yoo hin hidhamne mootummaa badhaadhinaatiif rakkoodha jechaa jiru. Namoonni mootummaan qindeesse kan raayyaa miidiyaa kun gareen raayyaa miidiyaa mootummaadhaaf faayidaa akka qabdu ibsanii warri raayyaa miidiyaa mormu hundi isaanii hidhamuu qabu jedhu. Obbo Dammaqaa Nagaasaa tibbana akkuma beekamu waa'ee dhimma Dirree Dhawaatiin wal qabatee mormii gaggeessaa ture. Kanaanis garee raayyaa miidiyaa irraa mormiin isaa mudatee ture. Isa qofa osoo hin taane obbo Dammaqaan ji'a dabre keessa waa'ee magaalaa Amboo irratti mootummaa osoo mormus argamee ture. Mootummaan Abiyyi magaalaa Amboo Niiwoorki goona jedhee ture. Garuu sobaa jedhee ture obbo Dammaqaa Nagaasaa. Abiyyi magaalaa Amboo Niiwoorki hin goone magaalaa Amboo akka isiif maltutti irratti hin hojjanne jechuun Abiyyi qeeqaa tureera. Kana hordofee garee raayyaa miidiyaa qofa osoo hin taane mootummaan obbo Dammaqaa ija shakkiitiin duraanuu ilaalaa jira jedhame. Oduu itti aanuun taarifni haaraan tokkoyyuu hin dabalamne jechuun tajaajilli elektirikii Itoophiyaa beeksise. Baatii eblarraa eegalee fooyyeessi taarifaa haarawaan hojiirra ooluudhaaf akka ta'etti odeeffannoo miidiyaalee fi marsariitiiwwan miidiyaa hawaasaa tokko tokkoon tamsaafamaa jiran odeeffannoo sobaa ta'uu tajaajilli elektirikii Itoophiyaa beeksiseera. Dhaabbatichi fulbaana bara 2017 irraa eegalee waggoota walitti aanan 4 hawaasa irratti dhiibbaa akka hin geessifne fooyyeessi taarifaa kurmaanaan hojiirra oolchuun ala fooyyeessi taarifaa haarawaan hojiirra oolche akka hin jirre odeeffannoon fuula marsariitii dhaabbatichaarraa argame ni mul'isa. Oduu itti aanuun Filisxeemonni giddugala dirree tapha goolfii Tiraamp mancaasuun dhaga'ame. Gareen Filisxeemota dirree tapha goolfii qabeenya pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp kan ta'e garii isaanii mancaasuun ibsameera.
Dirreen tapha goolfiitii fi hoteelli Iskootlaandi keessatti argamu kun Taarniberii Golf Resort jedhama. Tiraamp bara 2014 dhuunfatan gareen Paalestiiniyaan Akshin jedhamanii fi UK keessa socho'uudhaan qabeenya Israa'elootaa fi michoota ishee irratti xiyyeeffachuun haleellaa gaggeessuudhaan beekaman kunneen suuraa gamoowwan halluu diimaan irratti dibame maxxansaniiru. Dirree magariisaa irratti barreeffamni Gaazaan hin gurguramtu jedhus qalama diimaadhaan barreeffameera. Dirreen magariisni gariin qotamee manca'eera. Bakki bashannanaa yookiin riizoortiiwwan qabeenya Tiraamp ta'anis miidhamaniiru. Ibsaawwan faayaa dirree kana keessa jiran manca'aniiru. Dubbi himaan giddugala kana gocha daa'imaa fi yakka hamaadha jechuun himatan. Poolisiin Iskootlaand taatee mudate kana qorataa akka jiru ibseera. Pirezidaanti Tiraamp erga Filisxeemota Gaazaa keessaa baasuudhaaf yaada dhiyeessanii booda biyyoonni fi dhaabbileen qeeqaniiru. Tiraamp Filisxeemonni hundi erga ba'anii booda Gaazaa fudhatanii akka misoomsan dubbachuun falmii cimaa kaaseera. Ji'a dabre wayita ministeera muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaahuu waajjira isaaniitti simatanii waliin mari'atanitti US Gaazaa ni fudhatti, hojiis irratti ni hojjetti jedhanii turan. Netanyaahoonis yaadni Tiraamp dhiyeessan waan xiyyeeffannaan itti kennamuu qabudha jedhanii turan. Tiraamp Gaazaa keessaa Filisxeemota baasuun naannoo sana fudhatanii misoomsuudhaaf yaada dhiyeessan biyyoonni Arabaa guutuun mormaniiru.